بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم اجعل عملنا كله صالحا ولوجهك الكريم خالصا ولا تجعل للناس منه شيئا ولا تجعل للشيطان منه نصيبا. معاشر الأحبة، فإني أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan kiyya, أحبابي الكرام، arraan tana gorsi nuti kawalitti dhaamsa ajaa'ibaa walii dhaamuudhaa deemnu wanta gabaabduu waan akkaan bareedduu qalbii keenya keessatti jabeeffachuu qabnu keessaa tokko jechuudha. Isii tanaanii jechuudha, ilmi namaa hundinuu ka akkaan ni'maa guddaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa irratti isaan itti qananaa'e keessaa tokko taati jechuudha. Isii tanaan ilma namaadhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa kadhachuurraa kan caale kan dabaree jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa harka isaanii ol qabanii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa istighfaara heddummeessanii Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa of gaccabsanii ka Rabbii kadhatan tahee jira jechuudha. Isiin sun maaliidha jennaanu, al-awlaad, ilmoodha jechuudha. Ilmoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka akkaan ilmi namaadha kan yoonii fi Rabbiin isaaf kanne itti gammadee ittiin jiraatu. Tokkoon ilma namaadhaa jaarsaa fi jaartii wal fuudhanii ilmaaniin malee kophaa taa'uu kan hawwu kan jaalatu inuma hin jiru jechuudha. Hundinuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qananii guddoo tana akka isaan badhaasu ni barbaadan dubaree. Hatta al-anbiyaa, hattaa nabiyyoonni nuu bar ilmoo kana kadhachuu keessaa kan dabare Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa aanaa alleeli wa axraafa nahaar, galgalaa ganama, dukkanaa guyyaa hunda keessatti kophaa fi nama iddutti jechuudha taa'anii kan kadhatan ta'ee jira jechuudha. هذا هو نبينا زكريا عليه السلام. نبي زكريا ماليدا ربي سبحانه وتعالى ilmoo kanarratti akkaan kadhachaa ture jechuudha. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Kana nabiin keenya نبي الله زكريا ربي سبحانه وتعالى akkaan kajeellaa ilmoo isaatiif qabaachuurraa akkaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ilmoo kadhachuurraa jechuudha. Nabi Zakariyaan alayhi salaam ka Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa tabahulaan tadarru'aan Rabbii kan kadhatu ta'e jechuudha. Achitti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin ergamaan saadaa akka Rabbii kadhatu Rabbiin hayyameef dubaree. Qaala Rabbii jaa, qaala ni jaa, Rabbi yaa Allahoo hablii naaf kanni min ladunka, si bira nama biroo biraa miti, nama biroo kadhaa miti, atuma biraa yaa Rabbi yoo rahmata kee natti gad dhangalaasi, dandeeyti kee yaa Rabbi naa buusi. Wantiin an si kadhadhu maali jennaanu, dhurriyyatan xayyiba, dhurriyyaa xayyibaa taate, ilmoo gaarii tan taate, ilmoo qaceeltuu tan taate, ilmoo awotiisoo, awobaasoo, awqusqus, awojaamoo hin gabbarre, ilmoo shirkii hin beekne, ilmoo akkaan Rabbii kiyya sii gaccabdu naahanni jeetti. Nabi Zakariyaan alayhi salaam kadhachuu isaadhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qananii guddoo tana nuuf hima dubaree. إنك يا الله سميع الدعاء, atiin kun bar dhagayaadha namanii fi akkaan si kadhatu hundaahu jeetti. Nabi Zakariyaan alayhi salaam Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kan kadhatu tahe jechuudha. لأنه نعمان نعما guddoo tahuu siidhaa kan nuu beeksisu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamtoonni isaadhaa akkaan hoggaanii fi isa kadhatan kana nuuf himaa jira jechuudha. وكذلك كل ابن آدم, شفتم ilma Aadam hundinuu يدعون الله ويتضرعونه له, ربي سبحانه وتعالى ni kadhatan, ربي سبحانه وتعالى خجل الرقبة بقولهم jechuu isaanittiin. فقلت استغفروا ربكم. Innahu ee kaana gaffaaraa yursili samaa'a alaykum midraaraa wa yumdidukum ee wa ee biamwaalin wa baniina faqultu istaghfiruu rabbakum jaa. Namni ni fi dhibdeen ilmootti jirtu. Namni ni fi dhibdeen fi jechuudha rakkoo ilmaanii hin arkanne, rakkoo maallaqaa itti jirtu, rakkoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'imaa kana isarratti dhangalaasuu kana waa xiqqoo isti isa mokkoruurraa nama ni fi itti mul'ate istighfaara goodhaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka akkaan araaramaa isaadhaa isinitti gan dhangalaasu tahee jira dubaree. Wayumdidkum isinitti kan dhangalaasu ka isiniif kannu tahee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bi'amwaalin horiillee horii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinii kannuudha isinii kannu taha jaa. Eegasii boodaa hoo wabaniina ilmaanillee Rabbiin isinii kannuu taha jaa dubaree. Asitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan akkaan isa kadhatanirra ka akkaan Rabbii kana hoggaanii fi isaaf gaccabdee Rabbiin akkaan ni'moota duniyaa keessaa sii kannu keessaa je'ee wanti Rabbiin nuu lakkaawee nuu hime maali dubaree? Wabaniina ilmaan jechuudha. Ilmaan tun dubaree faaya. Ilmaan tun ahbaabi alkiraam Rabbiin subhaanahu wa ta'ala miliyoonara daran ilmu haatiin tokkollee yookaan abbaan tokkollee garaan isaa yoon fi akkaan isaanii jaboo ta'anillee waa ilmoo tana dubaree inuma gurguruullee hin danda'an, maallaqa fedhanillee bakka buusullee hin danda'an. Ahbaabi alkiraam, ilmoon tuni ka Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala kannaa mataa isa kannaa waan nuu taatee nu bira dhufte jechuudha. Bal hiya isiin tun maali? Ziina, faaya. Ahbaabi alkiraam, faaya. Arraan tana ilmoo abaluu qabaa bar, arraan tana bar abaluun ilmoo akkanaa qabdii bar, arraan tana ilmoon sii bar waan akkanaa godhee bar je'anii duniyaa fi duniyatti jechuudha maqaa gaarii, ibsa gaarii ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan kana sifaaye tahuu isaadhaa Rabbiin nu agarsiisaa jechuudha. Biqawli jechuu isaattiin almaalu walbanuunu ziinatul hayaati duniyaa. Ahbaabi, isma'u malee, almaalu walbanuunu ziinatul hayaati duniyaa. Horiin, horii Rabbiin qabeenya nuu kenne, horii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti gad dhangalaase, horii itti nyaannu, horii itti dhuynu, wakazaalika ilmoon illeen, ilmoon gaachana keenya taatu. Ahbaabi alkiraam, ilmoon qaama keenya irraa baatu, ilmoon foon haadha irraa baatu, ilmoon bishaan abba irraa baatu, ilmoon haadhaa fi abbaa fakkaattu sun, ilmoon gaachana keenya nuu taatu sun, ilmoon nuti hoggaanii fi kufne nu qabdu sun ziinatul hayaati dunya dubaree. Isiin sun faaya duniyarraa taate jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu dubbatu dubaree. Wantin gaa ahbaabi alkiraam durarratti eegalliin keenya qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkaan guddina isirraa nu qananaayee jennee eegallee faaya ilmoodhaati. Rabbiin ilmoo kanaan nu badhaasuun saadhaa faaya guddaa waan jaamu itti haa gammannuudha. Ahbaabi alkiraam, laa akka warra gaafa islaamummaa duraadha ilmoo isaanii ajjeesan sunii miti, akka warra gaafa islaamummaa duraa dhalaan hoggaa dhalatte awwaalan sunii miti. Nu galuu qabdi ni'maan ilmoodha akkanii fi guddoo taate jechuudha. Bal hattaa sunii miti, ahbaabi alkiraam, yoonii fi ilmoon tun gaarii taate, yoo ilmoon tun gaachana kee ka akkaan itti hirkattu duniyaa fi akhiratti gaarii sii taate, ilmoo akkaan bu'aa irraa qabaattu yoonii fi sii taate, Rasuulli sallallahu alayhi wasallam nu basharaa nu gammachiisu jira. Ahbaabi alkiraam, بقول الرسول صلى الله عليه وسلم وفي صحيح: إذا مات ابن آدم انقطع عمله. إذا مات ابن آدم waytani fi ilma Aadam kun du'e inqaxa'a amaluhu dalagaan isaa dubaree ni dhaabbata yookaan ammoo ni citama jaa dubaree. Illaa min salaatin waa sadeen kanarraa malee, waa sadeen kanarraa malee dalagaan ilma Aadam kun kan citamu eegani fi du'e tahee jira jee Rasuli sallallahu alaihi wasallam nuu hima jechuu. Sunirraa sadaqatun jaariya, sadaqaa eegaa ati duutee booda ka itti sii fuftuu taate jechuudha. Duniyaa irratti waan gaarii kaayatta, waan gaarii sun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hanganii fi guyyaa akhiraa Rabbii kee aalamaa dura dhaabbattutti dalagaan sun kasii deemtu taati. Wala rubbamaa masgida jaaruun, wala rubbamaa atiin kun deemtee madarsaa takka jaaruun, atiin kun har'a qarshii takkichaa karaa Rabbi irra darbite sadaqaa jaariyaa sii taati. Eegasii hoo ilmun yuntafa'u bihi, ilmii inni kun isa fayyadee namaaf fayyadu. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama. Irra caalaan keessan nama fi Qur'aana baratee nama barsiisu jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Inni sadaffaan mahallu shaahidiin bakka barbaannu hunnoo isii tana jechuudha. Wa waladun saalihun yad'uu lahu. Ee mashallah. Ilmoo gaarii haadhaa fi abbaa isaatiif kadhattu ahbaabi alkiraam. Ilmoon teenya ni'maa Rabbiin dura irratti nuu buuse tuni, ni'maa Rabbiin nuu kanne tuni, ni'maa Rabbii kadhannee leelii galgala soomana zikrii istighfaara Rabbii irraa buufannee nuu kanne kana yoonii fi guddisaa nuti guddisnu gaarii kan taatu ta'e ahbaabii alkiraam, guddisaan kuni ka akkaan jechuudha Rabbii bira subhaanahu wa ta'ala dalagaa inni jaalaturraa kan bareeddu taate. Ee wallah, odoo qabrii dukkanaa, qabrii dhokottuu, qabrii dhiphoo sun keessa hanga guyyaa aakhiraa Rabbii dura dhaabbannutti dubaree ilmoon tun wallah ka du'aa'ii nuu gootee dalagaasii gaarii kanifi yaa Allaahoo dalagaa kana, istighfaara kana, qur'aana kana abbaa kiyyaaf ummaa kiyyaaf naa ergi jetturraa taatii jechuu. Rabbii ilmoo gaarii anaafis isiniifis ummata islaamaa hundaaf Rabbiin waa kannu ahbaabii alkiraam. Dubaree wantiin dubbachuu barbaanne, wantiin dubbadhuu fedhe maaliidha jennaanuu, ilmoon qananii guddaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kenne keessaa tokko jechuu. Asii hunnoodha wanti gorsi kiyyaarraan tana dabarfachuu fedhu ahbaabii alkiraam. Tokkoffaa ilmoo fi ni'maa waan jedhamtu, ilmoo fi ni'ma, ni'maa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kennuunsaadha ni'maa guddoo taati jechuudha. Wakadhaalika isiin lammadaadha, ni'maa kana keessatti yoo Rabbiin nuu tolche ilmoon sun akkaan ilmoo gaarii ka Rabbiin duniyaa fi aakiratti isii tanaan milkooynu nuu taati jechuu ahbaabii alkiraam. Inni lammadaadha waan keessatti isinii buusuu barbaadu ahbaabii alkiraam, ilmoon tun dubaree amaanaadha. Amaanaa wallaahi waa yeroo ammatti jirru kana yeroo akkaan nama gaddisiisu, yeroo akkaan nama rifachiisu, ilmoo amaanaa Rabbi nu kanne tana, ilmoo amaanaa Rabbi nu baachiise kana, amaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa kadhannee irraa buufannee garaa haadhaa keessa kaayee eegasii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu baasee nu jiraachisee tana, amaanaa tana dubaree abbaa isitti haqasittiin itti deebisaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jee? Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahlihaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin ajaja jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ee khaaliqni tokkichi aalamaadha jaliilli jalla jalaaluhu isin ajaja ahbaabi al-kiraam, an tu'addu al-amaanaati ila ahlihaa, an tu'addu akkanii fi deebistan al-amaanaati, amaanaa Rabbiin isinii kanne kana, ni'maa Rabbiin isinitti kanne kana, amaanaa lubbuu gaarii, lubbuu qaceeltuu, lubbuu naamusee, lubbuunii fi qulqulluu ganaa dilii hin beene tana, lubbuunii fi ganaa tokkichummaa Rabbii malee ka waan takkallee hin dhageenye tana Rabbiin isiniif kannaa jee dubaree akkanii fi maal gootaniif jennaanu akka isinii kun deebistaniif ilaa ahlihaa, gamanii fi warra haqa isii godhatutti jechuudha. Ahbaabi alkiraam. Dubara ilmoon tun amaanaadhaa ta'uu siidha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu kanna jechuudha. Mee haa laallu mee. Amaanaa tana eessa geessu jira ahbaabi alkiraam? Gariin keenya bar amaanaa kana itti taphachaa jira. Gariin keenya bar amaanaa tana bar wallee dhageessisaa jira. Gariin keenya bar amaanaa kana bar filima laalchisaa jira. Gariin keenya bar amaanaa kana bar fuunee bar deemnee bakka nifi hin malle, bakka nifi ilmoo tana qalbii goggeessu, ilmoo tana fuuldura siidhaa ibidda naqu keessa bar geessaa jirra bar. Haatiin hunnoo akka biyya keenyaa ni beena wallah wanti nifi itti walirraa dhokeessinu hin jiru. Haatiin asii hunnoo shiishaa dhuydi. Abbaan asiin jimaa qamaa. Ilmoo sa'aatti qur'aanaa fi hadiisa barsiisutti, sa'aatti salaataa fi wudu'a barsiisutti ilmoo keenya narmi ni darbina, darbaa jirrallee kararratti jechuudha. Akkanii fi ilmoon sun nu harkaa baatuuf ahbaabi alkiraam. Amaanaa kana hin darbinaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Bal hattaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amaanaa keenya kana akka eeggannuuf maal jaa? Yaa ayyuha alladhiina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ee yaa warra Rabbitti amantan, warra fi tokkichummaa Rabbiidhaa subhaanahu wa ta'ala gajjabeessitan, warra shirkii hin goone hundaa'u. Quu anfusakum, lubbuu teessan dubaree eggadhaadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Obboleessa, lubbuu kee jaaladhu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lubbuu teetirratti selfish ta'ii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ee, maalirra selfish taata? Lubbuu kee kana ibidda naquu jibbarraa jechuu, ahbaabii alkiraam. Lubbuu kee kana tiifachuu irratti, waan kheyri irratti jechuu. Ee, lubbuu tee bichaa miti. Wallah, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Wa ahliikum naaraa. Warra keessanillee ibiddarraa eegaa, warra keessanillee mucucaachuu diliirraa eegaa, warra keessan akka Quraana hin wallaalle eegaa, warra keessan akka salaata hin daganne eegaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. بل حتى رسول صلى الله عليه وسلم، أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد السادات أجمعين، محمد صلى الله عليه وسلم، يقول في صحيحه: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Cuftummaan keessanittuu tiisiteedha. Cuftummaan keessanittuu tiisiteedha. Waan tiisitanirraa ammoogin ni gaafatamtanii jaa Rasuulii sallallahu alaihi wasallam. Al-abu, abbaan, raa'in alaa awlaadi, abbaan, obboleessoo, ilmaan isaa irratti tiisiteedha. Haatinis akkasumatti, alaa awlaadihaa wa beeytihaa wa alaa zawjihaa, mana sirratti, ilmaan sirratti, jaarsa sirratti, bal hatta ala anfusihaa, lubbuu sirratti jaartiin tiisiteedha. Ahbaabi alkiraam, lubbuu siidhaa eeguu qabdi, ilmaan sii eeguu qabdi, mana sii eeguu qabdi, tartiiba jaarsa siidhaa eeguu qabdi jaartiin. Li'annahu bihaa, isii tanaaf Arabni maal jaa isiniif fakkaata, ahbaabi alkiraam? Khalfa kulli rajulin naajixin hunaaka imra'a. Cufanii fi dhiira success yookaan ammoo dhiiranii fi galmaan gahe yookaan dhiira milkaa'e hunda duuba jaartii miciyyoo takkaattu jira jaan dubaree. Isiin sun wala rubbamaa takuun umma aw ibna aw ibnatahu aw ukhtahu aw yookaan ammoo zawjatahu, yookaan haadha yookaan obboleetii yookaan jaartii yookaan saahibtiitti isaa ta'a jechuudha. Tanaaf, ahbaabii alkiraam, cuftummaan haadhaadhaa ummaa hin dagatiin. Dhiisi waan hundaahu, obboleetii tiyya, wanti takka kasi dagan jedhu hin rakkatiniif. Waan duniyaadhaa haaya achi kophee irra kaayi, waan takka if hin daraniini. Bala maal godhuu qabda jennaanu, wanti ati irra eeggachuu qabdu ilmooteeti. Wanti irra eeggachuu qabdu obboleessa keeti. Wanti irra eeggachuu qabdu jaarsa keeti. Mana keeti irratti ati tiisiteen, waa hunda daran ati tiisiteen. Abbaa, a'aa, zamana kana keessatti wanti fi za'aa 24 guutuu namaa wajjin akkana busy taatu sin darari. Wallah, eega dalagaa kee masgiida Rabbiidha. Eega masgiida keetii gamanii fi ilmaan keetii salaata barsiisu, isaan irratti jajjabeessu, waa'ee kanarratti amaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanatti eeggadhaa jaa dubaree. Balaa eeggachuu kanarraa dabaree, warranii fi amaanaa kana ganee hundaa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubaree isaan kanaaf Rabbiin maal ja'a? Isaan kanaaf akkaniif akeekachiisaadha. Akka wanta kanatti of hin daganne Rabbiin nu himaa jira jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanu laa takhuunu Allaha warrasuula wa takhuunuu amaanaatikum. Yaa warra Rabbitti amantan hundaahu, yaa warra tokkichummaa isaadhaa gadhaabbistan hundaahu, warranii fi jechuudha khayrii Rabbii subhaanahu wa ta'ala karaa isaa gaarii irra deemtan hundaahu, Rabbii fi eegasii Rasuula sallallahu alaihi wasallam hin ganiinaadhaa jedha. Rabbii fi eegasii ergamaa isaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin ganina. Haala koon akkamitti ganuu dandeessa, dubaree? Haalli ati itti ganuu dandeessa, obboleessoo, idaa anta, atiin khuyyoonii fi jechuudha lubbuu keetii irratti careless taate, lubbuu keetii irratti hifataa taate, lubbuu keetii irratti irra laafaa doqona namaa yoonii fi taate, odoonii fi lubbuu ta'e tarbiyaa salaataa, tarbiyaa udu'aa, tarbiyaa akkaataa Rabbii wajji walitti dhiheenyaa lubbuu ta'e yoonii fi wal hin barsiisne, ilaahi aalamaa kee ganaa jirta, dubaree. Wakadhalika amaanaatikum, ilmaan keessanillee, ilmoon ta'e amaanaa keeti, horiin kee amaanaa keeti, jaartiin ta'e amaanaa keeti, obboleen kee amaanaa keeti, ummaan ta'e amaanaa keeti. Ahbaabii alkiraam, isaan kanarratti illee hin daginii ija amaanaa kee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkami amaanaa kee ganuu dandeessu, dubaree? Akka ati itti ganuu dandeessu, obboleesso yookaan baabaa kiyya yookaan ummaa tiyya, karaan tokkichaan itti gannu nuti waan Rabbii fi eegasii Rasuulii sallallahu alaihi wasallam isaan kana barsiisaa, isaan kana maqaa gaarii baasaaf, isaan kana kheyri irratti yaamaaf. Waan jaan kana yoo dinne ganaa jirraa, dubaree, obboleessoo. Kana Rasuulii sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Maa min abdin. Yastarciihi Allaahu raciyyatan wa huwa yamuutu haala kawnihi ghaashin illaa harrama Allaahu alayhi aljanna. Tiisaan takka illee yoonii fi jechuudha waan irratti tiisu sun, abbaan ilmoo isaa eeggatu sun, haatiin ilmoo siidhaa eeggattu, obboleen obboleen isaanii eeggatan, yoonii fi du'an haalanii fi isaanii kun, abbaan ilmoo isaadhaa tarbiyaa quraanaa, hadiisaa, ilmi irratti hin jabeessini, tarbiyaa naamusa akhlaaqa rasuula irratti sallallahu alaihi wasallam hin jabeessini, haati yoonii fi ilmoo siidhaa garagaltee hin laallee dhaluu bichaa odon ta'in, yoonii fi isii tanarratti jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata isirratti haraam yookaan ammoo isarratti haraam godhe malee waa hin taane jee dubare. Tana jechuun, ahbaabi alkiraam, wanti nuti itti wal yaadachiisa barbaannu tanaa jechuudha. Ilmoon akkuma qananii Rabbirraa subhaanahu wa ta'aalaa buutee nu mul'attee kadhannee galgalaa ganama irraa buufanneetti, wakadhaalika akkasumatti, ahbaabi alkiraam, ilmoon yoo gaarii nu taate gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaadhaan, du'aa'iidhaan qabrii fi aakhiratti illee Rabbitti nu dhihaattu taate, wakadhaalika akkasumatti ilmoon jechuudha tarbiyaa islaama irratti guddachuu qabdii jeetti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayatawwan amma dubbannee fi hadiisota amma dubbanneetti nu ibsaa jiranii jechuudha. Suni ukhayya, ahbaabi alkiraam, yaa jammaata islaamaa, yaa warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa islaamummaa qaalii kanaan isinii fedhe, ilmoon teenya akkamii guddachuu jirti? Ayna hiya tarbiyat al-awlaad? Tarbiyaan awlaadaa isa jirti, ahbaabi alkiraam? Tarbiyaan awlaadaa Rasuulii sallallahu alaihi wasallam itti fedhe isa jirti? Mee durarratti odoonii fi jechuudha gamanii fi akkamitti ilmaan keenya haqa tarbiyaa fi wakadhaalika jechuudha karaa kheyrii irratti itti qaceelchuu dandeenyaa odoon seennin, mee ilmoo xixiqqoo jeeyina islaamaadha warranii fi karaa kheyrii, karaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa xiqqeenyaan warri isaanii isaan guddisee jeenummaa islaamaa qabatanii warra islaama irratti duulammee tokko tokko haa laallume. Minhum, isaan keessaa mee laaftumatti, wallah, seenaa sahaabaa keessaa, fi hadiis alladhi rawaahu Bukhaarii wa Muslim min hadiisi Abdurrahmaan ibn Awf radiyallahu anhu. Hadiisa kana keessatti jechuudha seenaa ummata joollee xixiqqoo lamaa kana Rasuulii sallallahu alaihi wasallam zamana isaa waan uumame keessatti waan sahaabonni nuu himan irraa ta'an jechuu. Haadha Abdurrahmaan ibn Awf. Abdurrahmaan ibn Awf maal jee radiyallahu anhu wa ardaa? Gaaf takka odoonii fi deemaa jirruu dubaree ummata joollee lama xixiqqoo warranii fi ganaa ammaan tana ilkeen isaanii jajjabaatteef, mu'aazaa lameen, lakkuu lameen, leencoota islaamaa lameen, diina lameen jechuudha, leencoota diina islaamaa lameen, diina islaamaadha jechuudha. Isaan kana gaaf takka dubare Abdurrahmaan bin Auf bira radiyallahu anhu ardaa isa bira dhaabbatan dubare, tokko gama mirgaattiin, takka ammoo gama bitaattiin. Ka gama mirgaa jiru kun dubaree akkanatti qunxuuxee huccuusaa akkana godhee, "Yaa Abdurrahmaan, yaa namticha," na jaaniin, "mee wahiin si gaafadhaatti waa naa himii," jeen. "Haya, maal jettee yaa mucaa?" Xiqqeenya isarra, "Haya, maal jettee mucaa?" jeetti akkana itti gajjee isa gaafata. "Maal jettee hoo?" Waaniin an jee, "Man huwa Abaa Jahl?" Ee, laalamee kalimaa leencaa, kalimaa jeynaa laalamee, mucaa xiqqaa, walaakin ammoo lam kanifi hin gahin umrii jeynummaattiin, umrii leencaattiin hin gahin, qalbuhu kal asad, qalbiin isaadhaa akka leencaadhaa waan gaafatu laalamee. Mee man huwa Abaa Jahli haadha? Abaa Jahli inni jaamu kun eenyudha? Eenyunni Abaa Jahli kun jeen. Hoggaasun maal jeen rifatee, "Atiin kunii fi Abaa Jahl maal walirraa qabdanii?" jeen. Wala sami'tu jeen, an dhageettiin jira. Anna haadha, inni kuni, Abaa Jahlin kuni, sabba Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbiidha inni kun arrabseen dhagahee jeen jechuu dubaree. Hoggaasun maal jeeni rifatee. Hoggaasun akkam dubaree, "Maal godhuu feeta?" jennaanu, "Hunnootii bar isa kanaa," jeen, Abaa Jahlii kun. Wallaahi jee kakateef. Aniin kuni gaaddidduun kiyya gaaddidduu isarraa inuma achiin sassahuu jeen. Gaaddidduun kiyya gaaddidduu isarraa inuma achiin luqqa'uu jeen. Hangaaniifin isa kana ajjeesu malee. Ee wallah, saghiirun biqalbil asad. Xiqqaa akka qalbii jeenaa jechuudha. Kana hunnoo laal. Ijoollee teenya yoo nuti amaanaadhaan guddisne jeeyna qalbii leencaa kana nuu taati jechuudha. Nuti ammoo jeeyna qalbii leencaa mee zamana kana eenyu qabna ahbaabi alkiraam? Mee jeeyna qalbii leencaadhaa kanifi lola kanifi arraba rasuulaatiif sallallahu alaihi wasallam arrabamuu isaatiif lole mee eenyu qabne mee jeenummarraa? Ee wallah maa ra'eynaa hin agarre ahbaabi alkiraam. Kaanis gama bitaatti maal jee xuxxuqeenii akkanatti Yaa Abaa Jahl, yaa Abaa Jahloo, hunno isa kana ammallee, isa kana ammallee, ee kami Abaa Jahliin kun jeetti Abdurrahmaan bin Auf gaafate. Abdurrahmaan ibn Auf dubaree maal jeeni Abaa Jahl hunnooti akkuma kaanin jee kuninis jee jechuudha. Hogguu sun inuma isa kana hin dhiisnu jaan. Dhugumatti jecha kana haqiiqaadhaan mul'isan jechuudha. Hattaa hammaniif jechuudha qataluu Abaa Jahliin. Abaa Jahl amma ajjeesanitti jechuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hamman dinqisifatutti. Ahbaabi alkiraam, lencoota akkanaa barbaadaa jirraa jechuu dubaree tuni ilmoon teenya leenca akkanaa nuu taatee jirti. Mee ilaalaa, mee dubaree akkamii ilmoo teenya leenca godhuu dandeenya? Inni sadaffaadha, ilmoo teenya akkamiin leenca godhuu dandeenya? Akkaataa leenca itti godhuu dandeenyu, ahbaabi alkiraam, dureeyoonii fi tarbiyaa ilmaanii barbaanne, tarbiyaa ijoollee yoo feene, alaynaa an nakhtaara zawjata saaliha, jaartii gaarii filachuu qabna. Jaartiin ifi jechuudha ilmaan kana guddistu, jaartiin ifi karaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala agarsiistu tana dubaree isii tanarratti maal godhuu qabna? Itti tattaaffannee barbaanee fuudhuu qabna jechuudha. Li'aannoo ilmoo guddisuun eega dallee boodaa miti. Ilmoo guddisuun eegaa amata 15 taatee boodaa miti. Ilmoo guddisuun, ahbaabi alkiraam, dura jaartii saalihaati barbaaddachuudha. Jaartiin fi bakka kee sii buutu ilmoo sii guddisuu irra achi jechuudha. Tanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Tunkahul mar'atu li arba'in. Dhalaan waa afuriidhaa fi fuudhamtii jee dubaree. Isin duraadhaa li jamaalihaa wali hasabihaa wali maalihaa wali diinihaa, horii sittiif, shanyummaa sittiif, bareediina sittiif, diina sittiif jee dubaree. Fazfar bidaati diin taribat yadaak, ati diina sun irratti barbaadii, ati diina sun irratti bololii jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ee boddeen sii maal taa dubaree? Akka fakkaataa ammoo nu leencoota lameen kana dubbanne tana taatii waan ta'eef jecha jechuudha. Isin lamadaadha, ahbaabi alkiraam, ilmaan keenya eeganii fi jaartii saaliha barbaannee fuunee booda ilmoon akkuma dhalatteetti eeganii fi jechuudha amata lameen harma dhuganii booda achirraa eegallee tarbiyaa keenya jabeessuudha dubaree. Kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Murruu abnaa'akum bisab'iin wadribuuhum bi'ashariin. Ilmaan keessan odoonii fi baatii 7 ga'anii gaafii baatii sun irra amata 7 jiranii yeroo sun irratti deemaatti nagaan isaan guddisaa jaa. Salaata irratti, wudu'a irratti, aadaaba Islaama irratti, tarbiyaa Rasuula irratti, Qur'aana Nabii, Qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'ala jabeessu irratti jechuudha. Kana warranii fi jechuudha tarbiyaa ijoolleedhaa xiqqeenyaan akkana yoo jala deemne malee inuma hin tiriirru, ahbaabi alkiraam. Inni sadaffaadhaa du'aa'iidha. Addu'aa'u lahum. Du'aa'iin haadhaa fi abbaa ilmoodhaaf godhan hedduu takka bareedduudha, ahbaabi alkiraam. Kan qeebalamtu kan fi kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa qeebalu ta'ee keessaa tokko jechuudha. Kana du'aa'ii Nabi Ibraahim alayhi salaam godhu tureerraa maal ja'a? Rabbi ja'al haadha albalada aaminan warzuqnii rabbi ja'alnii muqiima salaati wa min zurriyyati. Yaa Rabbi kiyya na godhi anaa fi ana rabbi ja'alnii na godhi muqiima salaati warra salaata dhaabbisu wa min zurriyyati ilmaan kiyyarraa illee. Tana du'aa'ii godhuun ilmaan keenyaaf, ahbaabi alkiraam, irra du'aa'ii gaarii taati jechuudha. Laa abaaruu miti, abaariin if hin fotteessin, abaariin. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح.